Ashamaa akkam ooltan hordoftoota mootiitiif hundumti keessan bakka jirtanitti nagaa keessanii ani nagaa qotisaa galatu har'a wantan isiniif qabadhee dhufee jiru telegiraamii namoonni fayyadamnu hundi keenya wantoota nuun beekuu qabnu shanan isiniif qabadhee dhufeetan jira hanga xumuraatti akkana wajjin taatan kabajaan isin gaafadha. tokkoffaa irratti beekuu qabnu yeroo telegiraamii fayyadamnu jedhee isiniif yaadee dhufe yoo jiraate maalidha namni gaafa meeseejii nuuf barreessu meeseejii sana dubbisnee akka waan hin dubbisne fakkeessu yoo barbaanne akkam goone isa jedhudha kun addanarraan telegiraamii akkaawuntii lama jira isa tokkorraa gara isa tokkotti ergee akkamitti akka gochuu dandeenyu isinitti agarsiisa. kuma argitanii addanarraa haay jedhee jira meeseejiin dhokataan tokko jira meeseejii inni dhokate sun maalidha isa jedhu beekuu yoo barbaade gaafan kana gadi tuquu yookaan meeseejii kana banu namni sun akka hin dubbise hin bara kanaaf iyyuu akkamitti akka hin dubbisne akka gochuu dandeenyu akka hin dubbise akka hin barre gochuu akka dandeenyu isinitti agarsiisa. Kunoo kana gochuudhaafis profaayilii meeseejii nama sin barreessisa isinii barreessisana qabdanii turtu. kuno message profile nama sana gaafan gadi qabee turu kuno kana naaf fidee jira akkam oolte haay jedha kanaaf iyyuu message kan akkan dubbise akka inni baru hin barbaanne gatiteef nan gadhiisa. wanti isa sanarraa mootii kan jedhu dubbisee jira kuno dubbisee jira kan jedhu mallattoon raayitiin lama yookaan mallattoon raayitiin lama nuuf hin dhufu jechuudha nama sanaaf akkan dubbiseef akkan dhiise waan ittiin beeku hin qabu namni kun an dubbiseen jira namni sun garuu hin argine jechuudha. eshi lama farratti wanta nuun wajjin ilaallu notificationin yeroo baay'ee messaging kan isinii dhufu chaanaalii fi groupii keessatti baay'inaan dhufee isin nuffisiisuu ni danda'a kun akkuma argitanii notificationotaan hin dubbisin jiran baay'eetu jiru warra kana keessa lixee dubbisuun yeroo dheeraa natti fudhachuu danda'a yookaan hin barbaadu gatiin ta'eef akkamitti notificationota kana hunda isaanii wal duukaa balleessuu akka dandeenyuun wajjin ilaalla. kana gochuudhaaf mallattoo sarara sadii telegiraamii gararraa irratti jiru sana itti buuna. isa booddee plus messenger kan jedhu version telegram keenya goda irratti kaa'ee jira sana gadi qabnee turre xiqqooshe akkuma gadi qabnee turreen as keessa wanta baay'ee nu dhufa wantoota baay'ee jiran keessa kan nuun barbaannu read all chat isa jedhudha. read all chat gaafan jedhu wantoota as keessatti notification groupii fi channel keessa jiran hunda isaa naaf balleessaa jechuudha waliin ilaalu. kuno amma hunda naaf balleessaa jira jechuudha. kuno akkuma argamu asirratti notification tokko iyyuu hin jiru jechuudha. channel keessa yoo galle ilaalle notification hunda isaa balleesseera groupii keessa yoo ilaalles wanta hunda isaa balleessee jira gatiiti kanaaf yeroo keessan akkasitti qusachuu ni dandeessu. eeshi sadaffaa irratti kan nuun wajjiniin ilaallu akkamitti telegiraamiin keenya haakitee jiramoo haakitee hin jiru wanta jedhu baruu dandeenya isa jedhudha. kana gochuudhaafis mallattoo sarara sadiitti buuna kallattumaan gara setting deemna setting keessa erga deemne booda device kan jedhu jira device itti buuna kuno as gaafa dhufnu lakkoofsa bilbilaa keenya login kan ta'ee jiru laptopii fi silkii hunda isaanii nuuf fida jechuudha. kuno asirratti akka argitan HB Inavi jedhee jira Itel A32 jedhee jira kun PC Coffee silkiin irraa fayyadamaa jirudha jechuudha. isin kanaaf iyyuu gadi dabarsitanii kan keessan kan hin taane kan isin hin beekne yookaan kan ofii fayyadamaa hin jirre yoo ta'e akkasumas kanaan dura ofii keessanii silkii namaa irratti bantanii akka carraa ituu logoutiin godhin baatanitti yoo ta'e kunoo akka kanaan ilaaluu ni dandeessu ammayyuu login ta'ee jira kan jedhu jechuudha. kanaaf iyyuu Itel A32 kana fakkeenyaaf kan koomti yoo ta'e akkamitti akka logout godhudha. kunoo terminate isinin jedha kallattii maanii nama sana bira dhaqee logout jechuudha. kanaaf iyyuu yoo as keessa immoo lakkoofsa logout ni ta'a jechuudha. akkasumas immoo wanti isin beekuu qabdanii as keessatti silkii yookaan PC isin hin beekne kan keessan kan hin taane hin jiru taanan persentii 100 telegiraamiin keessan haakii akka hin taane irraa baruu ni dandeessu. kana keessa garuu kan isin ofiin fayyadamne yoo jira ta'e persentii 100 haaktee jira haakisa ta'e immoo abbaa sana erga bartanii booda logout gochuudhaaf kunoo kana gadi qabdu terminate isin kan jedhutti bu'uu ni dandeessu sanaan hin cufaa garuu yoo barbaadan hunda isaa wal duukaa cufuudhaaf terminate all others isin jedha. amma irraa fayyadamaa jirtan kan afee hunda isaanii terminate godhuu jedha sana yoo barbaadan logout gochuu ni dandeessu jechuudha.
Ishii afuraffaa irratti kan nuun wajjin ilaallu yeroo baay'ee yeroo meeseejii namootaaf barreessinu GIF kan jedhu giifii hin barbaanna. Kanaaf iyyuu sana akkamitti bifa salphaadhaan argachuu dandeenya isa jedhuun isinitti agarsiisa. Kunoo nama meeseejii erguuf barbaannu sana keessa ni ilaalna. Isa booddee at GIF jennee barreessinee ispeesii kenninaa fi ispeesii erga kenninee fi booda maal barbaaddu jedhee inni isin filachiisa jechuudha. Akkas jechuun fakkeenyaaf waaw jettanii GIF erguu yoo barbaaddan waaw kunoo waaw kan jedhu baay'ee GIF baay'ee filatamoo ta'an isiniif ni fida. Telegiraamiin ofii masaatiyyuu jechuudha. Kan biraan fakkeenyaaf asirraa soorii jechuu yoo barbaaddan soorii kan jedhu GIF namaaf erguu yoo barbaaddan qalaalumatti kan isin ittiin baruu dandeessan kunoo at GIF space gootanii soorii yoo jettan sooriidhaan GIF jiran hedduu isaanii kan namatti tottolan isiniif fiduu ni danda'a. Kanaaf iyyuu bifa kanaan salphumatti GIF barbaaddan namaaf erguu ni dandeessu. Fakkeenyaaf asirraa kanan filadha yoo jenne kunoo erguudhaaf mallattoo raayitiitti bu'a. Salphumatti nama sanaaf soorii jedhee GIF ergeeraaf jechuudha. Irratti wanta nuun wajjin ilaallu immoo meeseejii gaafa namaaf erginu bifa adda ta'een erguu yoo barbaanne akkamitti erguu akka dandeenyudha. Nama meeseejii erginuuf sana erga bannee booddee meeseejii barbaanne barreessina. Haay biroo jedhee barreessin jira. Amma meeseejii kana bifa adda ta'een erguu yoo barbaade wanta godhu kana maarkiin godha. Sekondii 3 gadi qabnee erga turre erga inni maarkii nuuf ta'e booda maarkii kan goone kana yoo barbaanne xiqqeessuu ni dandeenya yoo barbaanne guddisuu ni dandeenya. Kanaafuu an jecha muraasa keessaa gochuun barbaade gati ta'eef isa kanan godha. Kunoo mallattoo tuqaa 3 jiru kanatti buuna. Mallattoo tuqaa 3tti gaafa buunu istaayilii barbaanneen akka nuun erginuuf filannoowwan hedduu ni qabaasa keessaa kan nuun amma wajjin ilaallu. Spoiler isa jedhudha. Spoiler isa jedhutti gaafa bu'u meeseejiin barreesse select godhe sana naaf haguuga jechuudha yookaan akka inni hin mul'anne godha. Kun kan inni isin fayyadu namni isin ergitaniif telegiraamii keessa hin jiru yoo ta'e notifiikeeshiniidhaaf ni qaqqabaanii notifiikeeshiniidhaan ilaalee namni kun akka hin argine gochuu ni dandeessu. Kunoo seend ta'eefii jira nama sanaaf bifa kamiin akka inni dhaqu immoo telegiraamii isa kana keessaa ilaaluu ni dandeenya. Kunoo nama sanaaf gaafa dhaqu haay jedhee haguugamee jira malee hin mul'atu. Namni sun kana meeseejii nuun ergineef kana dubbisee akka waan hin dubbisne callisu yoo barbaade akka isteeppii jalqaba irratti isinitti hime sanatti jechuudha. Kunoo namni sun maal godhaa gadi qabee tura piroofaayilii keenya. Piroofaayilii keenya gadi qabee yoo turellee meeseejii kana dubbisuudhaaf hin fiduufi jechuudha. Guutummaan isaa ittiin mul'atu haay jedhee ammayyuu haguugamee jira. Namni kun meeseejii kana dubbisuudhaaf dirqama maal gochuu qaba yoo jenne meeseejii kana itti bu'uu qaba tuquu qaba jechuudha. Lafa haguugamee jiru sana haguuggiinsa akka irraa ka'uuf tuquu qaba. Haguuggiinsa akka irraa ka'uuf haguuggii kana gaafa inni itti bu'ee jedhu haay biroo jedhee meeseejiin kun ni dhufaaf. Kanaaf iyyuu namni meeseejii barreessineef tokko meeseejii nuun barreessineef sana dubbisee akka waan hin dubbisneetti callisu yoo barbaade bifa kanaan meeseejii keenya haguugnee erginee gaafa inni dubbisu mallattoon akka nuu dhufu gochuu ni dandeenya jechuudha. Kunoo addanarraa akkuma argitan meeseejii kana akka inni dubbise mallattoo raayitii lama nuuf godhee namni kun dubbiseera isa jedhu nutti agarsiisa. Kanaaf iyyuu namni kun dubbisee ani hin dubbisne jechuu hin danda'u jechuudha. Hanga xumuraatti waan ilaaltaniif guddaa galatoomaa isiniin jedha. Laayikii fi sabskiraayib gochuu akka hin daganneen.